نجا يا يسوس موتي لا نسان شاروني موتي قدا يتداوت موتك يسار لك انجرك كي عطول في فمي وكان فاول فاجوا مني farfanazif baisa hallelujah jirenya ko hundan sifiyasa godar sajirata afurafin dugan si wakesa yesus mutulfata hori choma kalma sagubatu ato himbarbanne jirenya kon ulfachu feteta yesus nantufane jirenya ko hundan sifiyasa godar sajirata afurafin dugan si wakesa yesus mutulfata hori choma kalma sagubatu ata himbarbanne jirenya kon ulfachu feteta yesus nantufane afuran gutame si wagesa oneko gutudan si debisa
Hallelujah, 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 hallelujah. Hunduma keessaniin maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin akkam jirtu fayyaa keessaniin isiniin jedha nagaa keessanii nagaan Waaqayyoo isiniif abaayyatu ganama kana walii wajjin sagalee Waaqayyoo hin dhageenya sagalee Waaqayyoo isiniif hiruuf dhiyaadheera akka Waaqayyo nu gargaaru Waaqayyoon hin kadhanna akkadhannu Abbaa keenya gooftaa keenya Waaqa keenya teessoo keerra kan jiraattu barriif yeroon haalli kan si jijjiirree hundumaa irratti mootii taatee hundumaa ol kan jiraattu si waamna yeroo kana nu gidduutti argami sagalee kee nutti dubbadhu ana garbicha kee dadhabaa na gargaari sabni kee akka si dhaggeeffatan laphee isaanii ati baniif dubbiin kee dhorkaa tokko malee karaa hafuura kee qulqulluu gara tokkoon keenya haa dhufu nutti dubbachuu waan barbaadde hundumaa nutti dubbadhu ergaan diinaa ergaan seexanaa maqaa Yesuusiin haa rukutamu nagaan kee nuuf haa baay'atu maqaa Yesuusiin yeroo kana isin wajjiniin akkan hirmaadhuuf keessa koo Waaqayyo kan kaa'e sagalee Waaqayyoo wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoobsa 24 irraa kaanee walii wajjiniin ilaalla nan dubbisa maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin kutaa kana sirriitti beeknaa dubbifannee dubbisnee namootaaf lallabnees kan beeknaa garuu yeroo kana keessa koo waan guuteef dubbii kana isinii wajjiniin hirmaachuu barbaade akkas jedha nagaa isin biratti nan hambisa nagaa koo isiniif nan kenna ana akka biyyi lafaa kennuttan isiniif kenna miti garaan keessan irraafamin in sodaatinis ana amanadhaa amma nana deemaa deebi'ees isin bira nan dhufaa akkan isiniin jedhe dhageessaniittu utuu na jaallattu taatanii waanan gara abbaa dhaquuf hin gammaddu turtanii jedha Yesuus Kiristoos ammas wangeeluma Yohaannis boqonnaa 20:19 kaasee 19 lakkoobsa 19 irra isa jiru nan dubbisa akka jedha guyyaa jalqabaa torbanitti gaafa sanbata guddaa sana galgala bartootni Yihuudoota waan sodaataniif mana cufatanii ta'anii yommus Yesuus dhufee isaan gidduu dhaabbatee nagaan isiniif haa ta'u isaaniin jedhe nagaan isiniif haa ta'u isaaniin jedhe lakkoofsa 21 Yesuus ammasitti deebi'ee nagaan isiniif haa ta'u isaaniin jedhe lakkoofsa 26 guyyaa 8 booddee bartootni isaa ammas walitti qabamanii mana keessa turanii Toomaas isaanii wajjin ture isaan mana cufatanii utuu ta'anii Yesuus dhufee isaan gidduu dhaabbatee nagaan isiniif haa ta'u isaaniin jedhe kutaan amma dubbise kun Yesuus Kiristoos wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 27 yookiin immoo 14 guutummaatti gaafa laallu Yesuus gara abbaatti karaa adeemu karaa geessu akka ta'e erga dubbatee booddee biyya lafaa kana irratti ergaa fudhatee dhufe xumuree gara abbaasaa dhaquuf akka jiru ata'u iyyuu malee achi yeroo dhaqu isaaniif kan isaanii wajjin ta'u kan isaan keessa jiraatu kan isaan jajjabeessu hafuura qulqulluu akka isaaniif ergu isaanitti dubbata Yesuus Kiristoos erga isaanitti dubbatee booddee
biyya lafaa kanarra warri isa biraa afanii turan kun ergamoonni isaa kun rakkina dhiphina akka qabaatan deddeebi'ee itti beera. Haa ta'u iyyuu malee Yesuus Kiristoos nagaa biyya lafaa kennuu hin dandeenye, nagaa horiin kennuu hin dandeenye, nagaa omaan argamuu hin dandeenye, nagaa koo isin birattan dhiisa nan deema garuu nagaa koo isin birattan dhiisa jedheeti waa'ee nagaatti dubbata. Keessumaatii kutaan inni boqonnaa 20 lakkoofsa 19 21 26 irra jiru sun gaafa laallu bartoonni gooftaa keenya Yesuus Kiristoos du'ee awwaalamee rajedhanii abdii kutatanii mana cufatanii dhiphina guddaa keessatti isaan jiraniiti Yesuus Kiristoos du'aa ka'ee mana cufamaa keessatti ol galee nagaan isiniif haa ta'u ittiin jedhe. Egaatii yeroo kana keessatti keessumaatii yeroo bartoonni keessa turan kun yerootti namni tokko dhufee nagaan isiniif haa ta'u jedhe kun Yesuus Kiristoos dhufeetti nagaan isiniif haa ta'u ittiin jedhe kun yeroo itti dhugaattuu nagaan isaan barbaachisu ture. Maaliif yoo jettan nagaa dhabaniiru, abdii kutataniiru, raafamaniiru, du'aaf jireenya gidduu jiru. Yesuus Kiristoos warra akkasii kanaaf dhufee nagaa labsa yeroo hundumaa. Kanaafidha waa'ee nagaa irra deebi'ee nagaan isiniif haa ta'u nagaa koon isinii dhiisa nagaan isiniif kenna jedha. Kanaaf mata dureen lallaba kootii nagaadhaaf gatii guddaa laachuu waan jedhu irratti dubbachuun barbaada. Nagaan baay'ee barbaachisaadhaaf biyya lafaa kana keessa yeroo jiraannu saba biyya lafaa kanarra jiraatu hundumaaf nagaan wanta guddaa barbaachisaa akka ta'e nu hundumti keenya iyyuu beekna. Waan tokkoon dubbise personal journal kan jedhamu joornaaliin tokko riippoortii dhiyootti baase tokko xiqqoo tureera akkas jedha. Seenaa biyya lafaa keessatti galmeeffaman 3,530 keessa kan nama dhibu seenaa 286 qofatu iyyuu waa'ee nagaan biyya lafaa irratti akka jiru akka jiraatu kan dubbatu sana qofadha. Garri 3,000 ol seenaa waraanaati, seenaa jeequmsaati, seenaa walajjeesuuti, seenaa wal balleessuuti, seenaa nagaa hin galmoofne waggoota 3,000 oliif. Kana jechuun maal jechuudha? Biyyi lafaa kun waan hundumaarra nagaati isheetti hirrata jechuudha. Biyya lafaa kanarratti nagaan irratee jira jechuudha. Nagaan hin jiru jechuudha. Nagaan waan hundumarra barbaachisaa biyya lafaa kanaaf akka ta'e nutti agarsiisa qorannoon warra personal journal kun. Ituun gara lallaba kootiitti lixeenca hin galin waan tokkon isiniin jechuu barbaada. Nagaan Waaqayyoo isiniif abaayyatu. Nagaan Waaqayyoo biyya keenyaaf abaayyatu. Nagaan biyya keenyaaf haa ta'u. Nagaan dhaloota keenyaaf haa ta'u. Nagaan lafa keenyaaf haa ta'u. Nagaan barbaachisaadha. Nagaan isiniif labsa ganama kana. Nagaan keessanitti galganama kana haa dhalatu. Nagaan maalidha? Jalqaba kanarraa kaana. Nagaan maalidha? Nagaa yookiin Shalom isa ni jedhamu kun afaan warra Ibraayisxiitiin gaafa eegnu macaafni qulqulluun nagaan akka qulfii yookiin immoo bantuu furtuu akka ta'ettiyyuu furtuu guddaa macaafni qulqulluu keenya keessaa argannudha. Nagaan fayyina isa jedhu salvation isa jedhu wajjin wal qabatee kan jirudha. Wal qabatee deema. Fayyina keessa nagaatu jira. Fayyina isa jedhamu kanatti dhufa. Kanaaf warri afaan Ibraayisxiitiin nagaa yookiin Shalom inni jedhamu kun maalidha yoo jenne namni tokko yoo madoofne namni tokko nagaansaa deeninnet kan jennu secured nagummaansaa yoo eegame guutuu yoo ta'e fiixaan kan bahe yoo ta'e namni kun naga qabeessa jedhama. Gara kakuu haaraatti dhufnu immoo
namni tokko karaa Yesuus Kiristoos Waaqayyo wajjin walitti araaramuusaa kan agarsiisudha shaaloomiin kun. Namni tokko ituu Kiristoos karaa Yesuus Kiristoos gara Waaqayyootti tuun araaramin nagaa qaba jedhamuu hin danda'u. Nagaansaa boora'aadha. Maaliif hojjettan? Nagaan namaaf Waaqayyo gidduutti kan inni bu'u, kan inni dhufu yoo Yesuus Kiristoos inni giddu galeessa ta'e kun lapheesaa keessatti dhalate qofadha. Kanaaf namni tokko Kiristoos Yesuus Kiristoos wajjin yoo waliin barre nagaa qaba jechuun hin danda'amu. Kanaaf shaaloom yookiin nagaa inni jennu kun waan hunda qabatee jira jechuudha. Kan hafuura qabatee jira, kan jireenya hawaasummaa qabatee jira, kan xinsammuu qabatee jira. Waan hedduu of keessaatii qaba jechuudha nagaan. Karaa lama laalla. Tokko nagaa Waaqayyo wajjin isa nama dubbadhe. Nagaa Waaqayyo wajjin inni karaa Yesuus Kiristoos amanuudhaan Waaqayyoof nama gidduutti nagaa sabuu jechuudha. Qolaasiyaas boqonnaa 1:19-20 ta'uu dubbifattan karaa Yesuus Kiristoos, karaa dhiiga Yesuus Kiristoos nagaatu ta'e jedha ergamtichi Phaawulos warra Filiphisiiyuusiin. Inni biraa namaaf nama gidduu Yesuus Kiristoos namaaf nama gidduutti nagaa buuseera. Namaaf nama gidduutti nagaa buuseera. Kanaaf isa nagaa Waaqayyoof nama gidduutti waa'ee nagaan dubbachuu barbaada. Yesuus Kiristoosiin nagaan namaaf Waaqayyo gidduutti bu'eera. Firoottan koo namaaf Waaqa gidduutti lola guddaatu ture. Waaqayyo aariin isaan boba'aa ture. Waa'ee cubbuu namaatiif. Namni Waaqayyoon dhaga'uu diduurraan cubbuun gara biyya lafaa galuurraa kan ka'e nagaan maatii gidduutti dhabame, nama gidduutti dhabame. Fakkeenyaaf boqonnaa 4 irratti olaaltan seera uumamaa Qaayiliif Abeel wal ajjeesani. Nagaatu dhibe. Seexanatu nagaa balleesse booddeettan dhufa. Namaaf Waaqa gidduutti nagaan kan bu'e Waaqayyo ilma isaa oolaa araaraa godhee erguudhaani. Kanaaf namni Yesuus Kiristoos kana hin beekne nagaa qaba jedhanii yaaduun takkaallee hin yaadamu. Kanaafidha Daawit akka jedha. Isa Waaqayyo naan jedhu nan dhaga'edha. Faarfannaa boqonnaa 85:8 irratti. Boqonnaa 85:8 irratti akka jedha. Isa Waaqayyo natti dubbatu nan dhaga'a. Inni nagaa saba isaatii fi qulqulloota isaa laphee isaanii keessatti hin ergawedha. Firoottan koo nagaan Waaqayyo namaaf ofiisaa gidduutti karaa Yesuus Kiristoos kana nagaa buuseera. Namaaf Waaqa gidduu nagaa hin turre, rakkina ture, dhiphina ture, wal dhabbii ture, boba'uu aarii Waaqayyo ture. Kan dhaamse dhiiga ilma isaa Yesuus Kiristoosidha. Namni ilma isaa Yesuus Kiristoos kanatti amanu nagaa keessaa nagaa laphee qabaata. Si'a tokko namichi mishiinarii biyya Giinii Bisawoo ture tokko Don Richardson namni jedhamu qomoo biyya Giinii Bisawoo keessa turan kana lamatuyyuu wal lolu turani. Generational dhaloota gara dhalootaatti kan darbe wal dhabbii, wal nyaachuu, wal balleessuu turetuyyuu biyya kana keessa ture. Misiyooniin kun immoo akkamitti Waaqayyo namaaf ofiisaa akkamitti akka walitti araarse diinummaa guddaa ture sana akkamitti akka balleesse hin beeka. Isa kana lallabas ture. Hojii mishiinarii Waaqayyoof nama walitti araarsuudha. Isa kana gatii beekuuf si'a tokko jarri kun erga waggaa dheeraa wal fixanii wal lolanii booddee qomoon lamman kun erga walii galuu dadhabanii booda wal fixaa wal balleessaa wal ajjeesaa waggoota dheeraa erga darbanii booda si'a tokko qomoo kana lamman kan geggeessanu chiifiin qomoo kana lammanii walitti dhufuudhaan maal gooneetiyyuu gidduu keenyaatii diinummaa balleessina jedhanii mari'achuu jalqabani. Akkamitti namoonni keenya qomoon keenya akkamitti gosaan keenya akkamitti wal loluu dhiisa jedhanii waliin mari'achuu jalqabanidha.
wanta godhan wallaalan yeroo kana Richardson dhagaa yeroo dhaga'u gara isaanii dhufeetiyyuu waliigaluu barbaadanii ittiin jedheen eeyyee waliigaluu barbaanna atawiyyuu malee garuu attam goonee waliigalla attamittiyyuu nagaan nu lamman gidduutti bu'a diinummaa waggoota dheeraa diinummaa dhalootarra darbetu nu gidduu jira waliin jedhan jennaan akkasittiin jedhe isaan geggeessaa qomoo tokko waameetiyyuu isaaniin dhaqaatii mucaareef dhalatu tokko mucaa dhiiraa fidaa jedhe mucaa dhiiraa isaan qomoosa tokko hirkaa fuudhee qomoo geggeessaa qomoosa tokkotti kenne akkanattiin jedhe amma mucaan kun isin gidduu jirutti nagaan isin qomoo kana lamman gidduutti ta'eera jedhe ameen haleluuyaa nagaan kanaaf maqaa mucaa kanaa akkas jedhee moggaase the peace child Yesus Kristos maqaasaa macaafni qulqulluun akkana jedha hangafa nagaa jedha Yesus Kristos mucaa nagaati Yesus Kristos hangafa nagaati Yesus Kristos dhaloota gidduutti nagaa buusuuf kan dhufedha firoottan koo mishinariin kun the peace child jedhee isaanii kenne isaan gidduutti mucaan kun amma guddatee isa ergasii kaasee isaan qomoo kana lamman gidduutti nagaa guddaatuyyuu bu'e kanaaf firoottan koo nagaa namaaf waaqayyo gidduu jiru kan balleessu cubbuudha diinni nagaa inni tokko cubbuudha inni biraa inni lammaffaan nagaa namoota wajjin namoota nu bira jiran namoota nutti dhiyoo jiran nif nu gidduutti nagaa isa jiruudha sila akkuman kaase nagaa kana karaa lama laalla nagaa waaqayyoof nama gidduu jiru nagaa namaaf nama gidduu jiruudha kanaaf firoottan koo shalom inni jedhamu kun nama nu bira jiru nama nutti dhiyaatee jiru wajjin loliisa malee wal gaddisiisuu malee wal waraanuu malee walii wajjin yoo atakaaroo qabaannillee deebisnee hiiknee walii wajjin jiraachuu diinummaa balleessuu wal ajjeesuu balleessuu wal dhiibuu balleessuu wal of keessaa qaba jechuudha shaaloomiin kun nagaan kun Yesus Kristos inni hangafa nagaa ta'e kun firoottan koo isaan lamman gidduutti fannifame jedha Phaawulos baay'een jaalladha kutaa sana Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 11 dubbisuun barbaada akkas jedha ergaa Phaawulos qulqulluu gara warra Efesoonitti erge boqonnaa 2 akkas jedha kutaa sana dubbifanna boqonnaa 2 lakkoofsa 11 kaaseen dubbisa akkas jedha isin warri saba waaqayyoon ta'in warra dhagna qabatan warra arkaan dhagna namarratti hojjetamuun warra of waaman biratti warra dhagna hin qabatin jedhamtanii akka waamamaa turtan yaadadhaa yeroo sanatti isin Kiristoos wajjin omaa walitti hin qabdan turtan waldaa ijoollee Israa'elitti orma kakuu abdii isaanii keessaa kan hin qabne ofii abdii kan hin qabne biyya lafaattis waaqayyo malee akka turtan yaadadhaa warra ormaatiin jedha Phaawulos amma garuu jedha Kiristoos Yesuusii wajjin tokkummaa qabaachuudhaan karaa Yesus Kiristoos nagaa waaqaaf isaan gidduu dhufe kana dubbata isin warri dur fagaattanii turtan fagoo turtan dhiiga Kiristoosiin dhi'eeffamtaniittu waaqayyo wajjin walitti araaramtaniittuudha kan inni jechaa jiru akka jedha 14 Kiristoos nagaa keenya jedha inni keenyaan diinummaa isa gidduu ture diigee warra Yihuudoota hin ta'in Yihuudootas lammanuu tokko godheera Yesus Kiristoos kun waaqaaf nama walitti araarse qofa miti Yihuudootaaf warra Yihuudootaatiif warra Yihuudiin taane warra ormaa tokko sin godheera jedha maaliif tokko sin godhe jedhaan akka jedha nan dubbisa egaa fannoo irratti duudhaan gosa lammanuu akka dhagna tokkootti waaqayyo araarsuudhaaf ofii isaatiin diinummaa balleessedha inni dhufee isin warra fagoo turtanitti
isaan warra dhiyoo turanittis misraachoo nagaa lallabe. Yesuus Kiristoos lallabaa nagaati. Misraachoo nagaa lallabe jedha. Yesuus Kiristoos lallabaa nagaati. Yesuus Kiristoos takka qawween nama lolee hin beeku. Yesuus Kiristoos takka bartoota isaatiin dhaqaa ajjeesaa jedhee hin beeku. Yesuus Kiristoos bartoota isaatiin warra hidhatanii billaa hidhatanii deemanii billaa keessanii manni isaatti deebisaa jedha malee baasaa rukutaa balleessaa ajjeesaa hin jenne. Yesuus Kiristoos angafa nagaati. Isaan lamman kan isin dhibu diinummaan Yihuudii fi warra ormaa gidduu ture diinummaa baay'ee fokkisaa ture. Diinummaa uumaadhaan reconciliationiin biyya lafaa kanarratti godhame gochuu kan hin dandeenyedha amma irratti illee jira. Yesuus Kiristoos dhufee isaan lamman tokko godhe. Isaan lamman gidduudha nama tokko baase. Akkuma Phaawulos jedhu eenyuyyuu Kiristoositti nama haaraadha jedha. Kiristoos nama haaraa tokko uume, nama nagaa tokko uume. Gargar ba'ummaa diinummaa diigee gidduu isaaniitii balleesse. Har'a maqaa Yesuus Kiristoosiin biyya keenya keessaatii diinummaan kan diigame haa ta'u. Nu gidduutii gargar ba'umsi kan diigame haa ta'u. Firoottan koo akka jedha inni nagaa keenya jedha. Isa gidduu ture diinummaa hin diiga jedha foon isaatiin. Nama tokko uume jedha. Isaan fagaatanii turan hin dhiyeesse jedha. Isaan dhiyaatanii turan in araarse jedha. Warra Yihuudiyyuu warra isaa wajjin hin araaramne misraachoo nagaa lallabe jedha. Sin kanaaf jedhaan warra ormaa sanaan kanaaf booda sin warra fagoo miti warra qulqullootaa wajjin maatii Waaqayyooti sin jedha. Kun ergaa yookiin mishinii Yesuus Kiristoos ture. Mishinii Yesuus Kiristoos mishinii waldaati karaa biraatiin. Firoottan koo Yesuus Kiristoos lamman gidduu diinummaa jiru diigee balleesse jedha. Kanaaf waldaan kiristaanaa diinummaa namoota gidduu jiru diigdi. Diinummaa ballisti miti. Diinummaa promote gooti miti. Diinummaa dhiphisti. Walitti araarsiti, walitti fiddi, walitti butti akka Yesuus Kiristoos. Waldaan kiristaanaa gaafa isheen keessa galtu nagaan biyyaa, nagaan naannoo, nagaan magaalaa hin eegama. Nagaan maatii hin eegama. Ijoolleef abbaa gidduu nagaan jiru hin eegama waldaan gaafa gidduu galtu. Jaarsoliif jaarsolii gidduutti nagaatu eegama waldaan kiristaanaa gaafa isheen mishin ishee kana akka ta'utti iddoodhaan geessu. Inni karaa Yesuus Kiristoos lallabame kun, inni karaa Yesuus Kiristoos dhufe kun gara waldaadhaan gara biyya lafaa dhufeera. Mishiniin waldaa isa kanadha. Inni sadaffaan nagaan Waaqayyoon hojiirra ooleera. Akkuma sila isinii kaasee hangafti nagaa Yesuus Kiristoos kun firoottan koo nagaa lallabe. Kanaaf namni isatti amanu hundinuu nagaa qaba jechuudha. Nagaa qaba. Nagaa qabaachuu qofa mootuu hin taane nagaa sana hin babal'isa. Nagaa sana guddisa. Firoottan koo inni biraa nagaan kun wanta hojiidhaan mul'atudha. Nagaan wanta hojiidhaan mul'atudha. Wanta dhokatu miti. Nagaan nu keessatti dhangala'e kun karaa Yesuus Kiristoos nu keessaatii ollaa keenyatti, nu keessaatii naannoo keenyatti, nu keessaatii biyya keenya irratti hin dhangala'a. Hin dhangala'a nu keessaa. Hojiirra oola. Hojiirra oola kun ta'uun dirqama. Wanti hundumtuu hin dhumne firoottan koo. Nagaan biyya lafaa kanarratti karaa Yesuus Kiristoos bu'ee hin dhumne akka jedha Yesuus Kiristoos. Amma biyya lafaa kanarra jirtanitti gidiraa qabdu garuu hin sodaatinaa ani biyya lafaa moo'eera jedhe malee xumurameera nagaan bakka ga'eera nagaa qabdu jireenyi keessan jireenya bashannanuuti hin jenne. Haa ta'u iyyuu malee dhiphina keessatti, rakkina keessatti, wal loliisa keessatti, wal dhabuu keessatti nagaa siniifan kennanuun jedha Yesuus Kiristoos. Nagaan kun nu keessatti hojiirra oola. Kanaafidha karaa hidhaa nagaatiin tokkummaa hafuuraa eegaa jedha. Hidhaa nagaatiin jedha tokkummaa hafuuraa eegaa jedha. Kanaaf nagaa kana eeguudhaaf to'achuu
kunuunsuudhaaf guddisuudhaaf nu gidduutti babal'isuudhaaf hafuura qulqulluudhaan gargaaramna jechuudha. Nuyi hin dandeenyu nagaa babal'isuu hin dandeenyu yoo Waaqayyo nu gargaare malee. Waaqayyo garuu nu gargaara. Waaqayyo qofatu nu gargaara. Keessumaatti waldaan kiristaanaa ambaasaadara ergamtuu nagaa taatee biyya lafaa kana keessatti biyya kana keessatti iddoo olaanaa fudhachuun isheerraa eegama. Nagaan diinota qaba. Kanatti fufeetti ilaaluun dubbachuun barbaada xiqqoo. Akkuma sila kaasee inni hangafaa nagaadhaa fi diina kan ta'e seexanadha. Seexanni kun gooftaan keenya Yesuus Kiristoos Yohaannis boqonnaa 10:10 akka jedhe hattuchi hatuudhaaf ajjeesuudhaaf dhufa malee homaa tokkoof miti jedha. Balleessuu dhufa. Nagaa balleessuu, tokkummaa balleessuu, diinummaa labsuu, ajjeechaa labsuu, firoottan koo hinaaffaa labsuu, jibbaa labsuu, ajjeesuudhaaf dhufa jedhe Yesuus. Waan biraa ergaman qabudha. Seexanni ergamni isaa balleessuudha, diiguudha. Nagaa namaa booressuudha, nagaa maatii booressuudha, nagaa biyyaa booressuudha, nagaa dhala jenereeshinii balleessuudha. Seexanni ergamni isaa seexanadha. Diinni nagaa inni tokkoffaan. Inni biraa lammaffaan of jaallachuudha. Of jaallachuudha. Jalqaba akkuma kaasee ture seera boqonnaa 4 irratti akkuma arginu Qaayeel obboleessa isaa Aabeeliin kan inni ajjeeseef of jaallachuurraa kan ka'edha. Of jaallachuurraa kan ka'edha. Ofii isaa dursuurraa kan ka'edha. Firoottan koo of jaallachuun nagaa gidduu keenya balleessa. Obboleessi koo anarra caala isaaf ata'u jechuu dadhabuun nagaa biyya keenya keessaa balleessa. Qaayeel obboleessa isaa Waaqayyoo gara obboleessa isaa gara Qaayeliif gara Aabeeliif gara aarsaa isaa ilaale jedha. Yeroo kana hinaaffaan keessatti gale. Ajjeechaan keessatti gale. Jibbaan keessatti gale. Firoottan koo namoonni tokko naguma lafaa ka'anii wanta isinii ta'ee fi ajjeechaan keessa isaanii gala. Jibbaan keessa isaanii gala. Dhukkubsatu. Of jibbu. Wanta Waaqayyo isinii godheef of jibbu. Favorii Waaqayyo isinii laateef of jibbu, of nyaatu. Isin balleessuu barbaadu. Kun ergaa seexanaati. Namoonni akkasii biyya Itoophiyaa keessaatii fayyuu qabu. Nu gidduutii fayyuu qabu. Fiixaan bahinsa obboleessa keetii fiixaan bahinsa keeti. Fiixaan bahinsa obboleettii keetii fiixaan bahinsa keeti. Gammadiif, ililchiif, bira dhaabbadhu, harka rukutadhuuf. Hin jibbin. Waaqayyo hinaaftotaaf aduun hin baasu. Waaqayyo hinaaftotatti hulee hin kennu. Waaqayyo hinaaftota wajjin hin dhaabbatu. Waaqayyo seexana hin deeggaru. Gammadiif yeroos Waaqayyo sirratti immoo eebbasaa dabalaa deema. Of jaallachuudha. Re'ee lamatu iyyuu dildii yookiin riqicha baay'ee dhiphoo tokko irratti walitti dhufanidha. Riqichi kun re'ee korbeeyyii kana lamman ceesuu hin danda'u. Riqichi kun tokko qofatu iyyuu irra ce'uu danda'a. Garuu lammanuu al tokkicha riqicha kanatti lixanidha. Riqicha kanatti lixani. Yeroo kana re'een tokko akkas godhe. Wal jifannee bishaan kana wal buusuurra jedhee gadi ciise. Gaafa inni gadi ciisu re'een inni tokko isarra ejjetee riqicha kana ce'e. Itti of jaallata ta'eeti. Itti waliin nyaachuu jalqabaniiti. Lammanuu wal fudhataniitiyyuu riqicha kana keessatti darbatamu turan. Buleessa koo
firoottanko waaqayyo nu ceese sanu lammanu hunda keenya iyyuu waaqa nu ceesa karaa waliif haa kenninu karaa waliin dhowwatinaa karaa waliin dhowwannu inni naafinaa ana duraa ce'in jedhinaa inni ce'onaa dura hin jedhinaa karaa kennaa fi haa ce'u waaqayyo lafattiin si ga'uu barbaadeen si ga'a barcuma irras teessuu barbaadeen si teessisa gatii tobboleessa kee jifattee riqicha keessatti gad darbattee bishaanicha keessa buuftee fi iddoo ga'uu barbaadeen geessu karaa tafta of jaallachuu obboleessa ofiitiif karaa kennuu dhiisuun cubbuudha hojii seexanaati nagaa balleessa diina nagaati inni sadaffaan injustice yookiin immoo qajeelummaan yeroo dhabamuudha qajeelummaa firdiin dhugaan yeroo dhabamuudha nagaan kan dhabamu dhugaanii fi qajeelummaan firdiin qajeelaan walii wajjin deemu lafa dhugaan hin jirre firdii qajeelaan hin jiraatu namoonni biyya keenyatti akka jedhu namoota illee walitti araarsanii nagaa buusuu barbaadan akka jedhu somnee namoota abbootiin keenya akka jedhu sobanii araarsu jedhama sobamee araarri hin jiru lafa sobni jiru nagaan hin jiru nu dhugaa walitti dubbachuudhaan qajeelummaa hojjechuudhaan qajeelummaa dubbachuudhaan dhugaa dubbachuudhaan araarri nagaan hin ta'a sobanii araarsuun ni jedhamu hin jiru inni akka nama mana dhakaa irratti yookiin immoo ashawwaa irratti wanta qilleensi fuudhee darbu tokko irratti akka nama mana ijaareeti raafama hin kufa dhugaan lafa jiru qajeelummaan firdiin qajeelaan lafa jiru firoottan koo nagaa guddaatu jira namoonni walqixxummaadhaan qabeenyaa walqixxummaan yoo itti fayyadaman wal wajjin jiraachuuf yoo walii galan qomoodhaan afaaniin qalama qaama isaaniitiin ituun taane namummaatti amanuudhaan walii wajjin jiraachuu yoo jalqaban yeroos nagaan hin jiraata lafa hanni jirutti lafa walqixxummaan hin jirretti lafa namoonni wantoota adda addaatiin wantoota xixiqqoodhaan wanta wal lolchiisuu hin qabne irratti wal lolanitti nagaan hin jiraatu kanaaf nagaa akka jiraatuuf firoottan koo dhugaan firdii qajeelaan jiraachuun barbaachisaadha jechuudha inni biraa kanan kaasuu barbaadu gabaabaatti kilee nagaati kileen nagaan tokkoffaan dhiifama lafa dhiifamni hin jirre nagaan hin jiru dhiifama walii gochuun hin jiru taanaan nagaan hin badeera jechuudha yesus kristos nuuf waaqa kan walitti araarse waaqayyo karaa ilma yesus kristos cubbuu keenya nuu dhiise cubbuun keenya firdiitti nu geessa ture eenyutti nu araarsuu hin danda'u ture waaqayyo garuu karaa ilma yesus kristos dhiifama nuuf godhe nus nagaatti walii wajjin jiraachuu barbaanne waliif haa dhiifnu inni lammaffaan waliif danda'uudha tolerance waliif hin dandeenyu yoo ta'e walii tokkuma yookiin immoo walitti macaqnee walitti cuunfinee jiraanna yoo jenne hin dandeenyu gargar ba'umsa keenya diversity keenya walitti finneetuyyuu tokko taanee jiraanna tokko taana ijoolleen keenya iyyuu tokko ta'uu hin danda'anu garuu dandeenyee wal dandeessifnee isaanii wajjiniin jiraanna kanaaf firoottan koo wantoota nuun gatii nuun baasifne gatii nu baasisuu hin dandeenyetiyyuu gatii nu baasisa firoottan koo kanaafidha namichi looreetii nagaa maayitama gaandiin akka jedha ani
wantan du'uuf na barbaachisu wanti hedduun ituu jiru wantan itti nama ajjeesuuf hin qabaadhu of qopheessuuf hin jiru jedha. Wanta hedduutu jira wantan ittiin du'uuf of qopheessee jiru jedha. Angaruu wantan ittiin nama ajjeesuuf itti of qopheessu tokkollee hin jiru jedha. Firoottan koo kanaaf biyya lafaa irratti nagaa buusuudhaaf namoonni kan godhanu warri nagaa irratti hojjetan inni guddaan meeshaa eegsisuudha. Meeshaa waraanaa warra qaban warra lolan kottaa meeshaa keessanii kan nagaa na bu'u jedhu. Garuu kan sinni bukeessaati amma irraatti mijaa'ee yookiin milkaa'ee hin beeku. Hedduunsaa maaliif wettan nagaan Kiristoos keessa ijaajiru qofaaf ijaajiruuf. Kanaaf firoottan koo nagaan akka bu'uuf gargar ba'umsa keenya walitti finnee Kiristoos Yesuusitti siqnee walii wajjiniin jiraachuu walii wajjiniin deemuu haa eegallu. Si'a tokko akka jedhama bineensi bosonaa guddaa yookiin immoo zoo isa jedhamu kana keessa jiraatanu wal nyaatu akkuma isin beektan tokko nyaatee walii wajjin jiraatu. Haa ta'u iyyuu malee walitti dhufaniitu iyyuu wal ga'ii godhatanii kottaamee wal loluu wal nyaachuu wal balleessuu kana hin dhiifnaa wal nyaachuu dhiifnaa jedhanii wal ga'ii godhatu. Warri nagaa buusuudhaaf biyya lafaa kanarratti hojjetanu baay'ee kana akka isaantu fakkeenya kana isaantu itti fayyadame jedhee yaada. Warran sila meeshaa isaanii meeshaa eegsisu siniin jedhu sun yeroo kana akkas jedhani konferansii qopheessan yookiin immoo walgahii guddaa qopheessan. Walgahii guddaa qopheessan kana keessatti awuraaris inni jedhamu kun dubbii dubbachuu jalqabe. Awuraarisii kana afaan Oromooffaatiin waan ta'e hin beeku naa dhiisaa. Akka jedhe ilkaan yeroo lolaa hin barbaachisu. Ilkaan fayyadamuun kun baay'ee waan ulfaataadha, waan jibbisiisaadha. Kanaafuu ilkaan hin fayyadamnu wal loliisa keessatti jedhe. Kanaaf afuu qabeedha. Ilkaan wal loluun dhaabbachuu qabeedha. Hundumtuutti walii galani. Haa ta'u waliin jedhani afuu qabeedha. Garuu gaafa beektu gaafni walirraa ofirraa diina dhorkuudhaaf waan gargaaruu fi ta'uu qabanni ajiraatu jedha. Gaafa immoo hin deggere ilkaan hin mormee gaafa hin deggere gaafta ta'uudha. Sangaan caakkaa gooshi jedhamu warri biraa warra akka xaddee itti walii galani. Gara isaa ta'anii isa deggerani. Haa ta'u malee leenciif qeeransi filannoo biraa fidani. Hin ta'u jedhan. Kun hin ta'u haa ta'u garuu filannoo biraa immoo qabnaa jedhani. Ilkaanii fi filannoo biraa miti kun ta'uu hin qabu. Ilkaan fayyadamuu qabnaa akkasumas immoo qeensa fayyadamuu qabnaa jedhani. Jarri kun lamman waan qaban dhiyeeffatanii jechuudha. Nagaan bu'aan jiru ammayyuu. Haa ta'u malee yeeyyiin dhuma irratti dubbachuu jalqabe. Gaafa dubbachuu jalqabu akka jedhe ilkaanis gaaftis lammanuu lola keenya keessatti argamuu hin qabu jedhe. Kanaafuu gaafa wal lollu gaafa wal nyaachuu jalqabnu walaammachuutu nurra jira jedhe. Walaammanna jedhe. Isa booddee akka jedhe kun lola keenya xumuruudhaaf
ga'aadha nagaa buusuudhaaf walaammachuun ga'aadha jedhe jette yehiin walaammachuun barbaachisaadha tokko ta'uun barbaachisaadha nagaa buusuudhaaf kanaaf sagaleen waaqayyo akka jedha hamaarraa fagaadhu jedha waan gaarii godhi jedha nagaa barbaadi jedha isee duuka bu'i jedha nagaan hin barbaadama duuka bu'ama firoottan koo amantoota nagaan hojii gaafata nagaa buusuudhaaf hojjennu obbolaaf obbolaa gidduutti nagaa buusuuf hojjennu firoottan keenya gidduutti nagaa buusuudhaaf hojjennu biyya gidduutti nagaa buusuudhaaf hojjennu gaarii gochuu baraadha sagaleen waaqayyo Isaayyaas boqonnaa 1:17 irratti akka jedha waan gaarii gochuu bara firdii qajeelaa barbaada warra miidhaman deggeraa oolchaa jedha haadha hiyyeessaatiif falmaa haadha hiyyeessaatiif farada jedha firoottan koo ati hiyyeessaa nagaa kan isheen dhabdu firdiin ishee yeroo jara jallatuudha biyyi nagaa kan hin dhabu yeroo jara jallatuudha kanaaf angafa nagaa Yesuus Kiristoosin qabaannee isaa wajjin taanee nagaa irratti hojjennu nagaa buusuuf ambaasaaddaroota nagaa waaqayyo nu haa godhu waaqayyo warra nagaaf jiraatan nu haa taasisu hin kadhanna guddaa si galateeffanna yaa waaqayyo guddaa si jajannaa maqaan kee galateeffamu yeroo kana sagalee kee nutti dubbattee fulfaadhu gooftaa nagaa kee nuuf kenni nagaan ati nuuf kennitu akkasa nagaan biyyi lafaa kennu miti akka sagaleen kee jedhu nagaati nuuf kennitu isa qarshiidhaan firaan horiidhaan haboodhaan hin arganne sana fudhannee biyya kana keessatti immoo nagaa labsu akka dandeenyu warra nagaaf hojjetu akka taanu ergamtoota nagaa akka taanu ati nu gargaari afurri keenya jiraatan jireenya keenya nagaadhaan aguutu biyya keenya Itoophiyaa daangaadhaan madaangaatti qomoo biyya kana keessa jiran gidduutti geggeessitoota keenya gidduutti waldoota gidduutti maqaa Yesuus Kiristoosiin nagaan jiraataan kan dhangala'aa ta'u nagaan kee biyya keenyaaf haa ta'u lafa kanaaf haa ta'u nagaan kee saba keenyaaf haa ta'u nagaa kanaan kan mormu nagaa kana kan hin jaallanne Yesuus Kiristoos angafa nagaasa ta'e kana kan hin jaallanne nagaa kanaan kan mormu ergaan seexanaa humni isaa kan cabe haa ta'u harki kee biyya kanarratti haa diriiru nagaan kee lixaa ba'amma lixaatti kaabaamma kibbaatti biyya kana agolbobu maqaa ilma kee maqaa Yesuusiin aameen Encha karani ongefa nagaa yaa Yesuus Hallelujah. Yamuntaya dolmatina folte Yamuntaya dolmatina folte Yamuntaya gochatina fote Yamuntaya gochatina fote Sammuko gararra gute namote Yamuntaya dolmatina folte Yamuntaya dolmatina folte Yamuntaya yad gochatina fote Yamuntaya yad gochatina fote Sammuko gararra gute namote Irra kesalanten faradu akana manjatu habadu irkestetin jatta jabadu sikawa garam namafadu Irra kesalanten faradu akana manjatu habadu irkestetin jatta jabadu sikawa garam namafadu kanjade wan fede ajadu ansi malenguf gadin jadu kanjade wan fede ajadu ansi malenguf gadin jadu irra
jedhu kan jedhe waan fedhe haa jedhu ansi malee nuuf gadi jedhu yemmuun taa'ee yaadul maatii naaf oolte yemmuun taa'ee yaadul maatii naaf oolte yemmuun taa'ee yaad gochaati naaf goote yemmuun taa'ee yaad gochaati naaf goote sammuu koo gararraa gute namoota irra keessa laalteen faradhu akka namaa jirtu habadhu irkeessiitiin jettaa jabadhu si qabaa garaa namaaf gadhu irra keessa laalteen faradhu akka namaa jirtu habadhu irkeessiitiin jettaa jabadhu si qabaa garaa namaaf gadhu kan jedhe waan fedhe haa jedhu ansi malee nuuf gadi jedhu kan jedhe waan fedhe haa jedhu ansi malee nuuf gadi jedhu kan jedhe waan fedhe haa jedhu ansi malee nuuf gadi jedhu galatarratti galata galatarratti galata galatarratti galata galatarratti galata sifannada ya goofta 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 galatarratti galata galatarratti galata galatarratti galata galatarratti galata sifannada ya goofta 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 kaaye nafta yotu jiru tanjachu nandandeesisu hallelujah nantesisu utaliuta alina ninjada waqesi naninjada kesakot utaliuta alina ninjada waqesi naninjada hallelujah yammun tai waikiyadu yammun waikiyadu yammun waikiyadu inbogote lubunko inbogote lubunko inbogote lubunko inbogote lubunko yammun waikiyadu yammun waikiyadu yammun waikiyadu inbogote lubunko hallelujah inbogote lubunko inbogote lubunko inbogote lubunko hallelujah Jesus moti la nisan sharoni moti guda itadawati oto takesa kanakake enjiro kike atul fi fami wa kana faul fadu male barabara